Dubbii sana amma. Kana jiraachuun garuu raajii hin taatu. Kan argachuun kee. Jechuun kiyya ayuu barbaadu hin jira. Carraan kanarra guddaa fudhatu mala beeka. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya kaasina daawwattan ashama harka fuune. Egaan har'aan tanaas viidiyoo akka kaleessaa chaalenjii qabanneeti dhufnee jirra. Bakki itti argamnu bakka namoonni asrii hafuura itti baafatanii. Kanaaf chaalenjiin teenya akkuma kaleessaati. Isin gala namoonni maallaqa kana harkaa qabanii maallaqa dur kana ni beektanii harkaa qabu 500 badhaafamaa jechuudha. Kanaaf nu faana tura. Gaaffii si gaafan. Ammas duubarra badhaasaa jira. Ayyamaadhaami? Okay. Maallaqa kana beektaa? Kaameraa horsiisi. Ni beektamii? Haya. Yoonii fi isa kana kishaa qabaatte 500 badhaasa qabda. Kamiin? Isa kana yoo kishaa qabaatte amma. Amma yoo kishaa qabaatte 500 qabda. Hin qabu, hin qabu. Hin jiru? Hin jiru. Abbaa carraa hanqattee jirta. Okay. Ni qabna. Hin ayyamamtanii? Hin jiru. Qartaa. Hin jiru? Okay. Waaqatu gaafee ni barbaanna nama. Yalla. Egaan gaafiin teenya akkuma beekamu akkuma itti fufetti jira. Nu faana tura dargaggeessa gaggaafanna. Dargaggeessi ammaan tana birrii sanuun beekumsa. Obboleessa akkam fayyaadha jirtaa? Ayyamaadha. Telefoona harkaa qabdaa bar. Hin ayyamamtu. Ayyamaa ta'e egaa badhaasa qabdu bar. Jirtan. Ishi jira. Mirqaana qabdu. Maallaqa kana hin beektanii birrii kana? Beeka. Hin beektanii? Birrii 10. Birrii kana 10nii yoo isa kana amma kishaa qabaattan chaalenjiidha. 500 badhaafamtu. Birrii akkasii hin qabu. Amma hin jiru? Hin jiru. Galatoom. Okay. Ati hoo? Birrii kana hin beekta? Nin beeka. Birrii kana yoo amma kishaa qabaatte birrii 500 ka ammaan tanaa qabda. Hin qabu. Hin qabdu? Okay, carraa gaarii. Okay, kottaa egaa akka kaleessaatti nama carraa abbaa carraa ta'uu ilaalla. Keessa keessa baduu malaa. Okay. Isin gaafachuu dhufaa irree? Ayyoo miti. Okay. Ijoollee tana hin jenna gaafannaa hoo. Achuma tattaa'u jira. Ah, asoo jirtani? Akkam jirtan? Nagaa. Fayyaadhaa? Fayyaa. Maallaqa kanan beektaa? Maallaqa kana eenyuun Aya, kan eenyuti? kan gaafa duraaniiti. Kan gaafa duraaniiti miti? Ee. Amma yoonii fi isa kana qabaatte qarshii 500 qabda kan ammaan tanaa. Ee. Hin qabdaa? Kana moo? Ee. Hin qabu. Hin qabdu? Ee. Silaa qabaatte 500 kan ammaan tanaa kana qabda. Eesh. Badhaasa. Kanaafuu carraa gaarii. Ay, ijoollee. Een hin beeka. Aya, maallaqa eenyu kami kun? Qarshii 10. Ka duraanitti miti? Ee. Duraanii. Amma yoo isa kana qabaatte birrii 500 qabda ka amma. Hai. Akkamitti? Isa kana yoo qabaatte amma birrii 500 kana si kanna an. Hin qabu kaan amma. Amma qabdu? Ee. Kottu warra qabuu dhufe. Badhaafamaa kottu kottu. Maaliif? Isa gurra jirta miti maa? Isinoo ijoolleen dheessitee qabu. Ijoolleen hin qabdu aboo. Kottu. Dargaggeessa koo. Gaafii. Challenge. Ah, mitu. Okay, thank you. Galatoomi. Eenyu ijoollee kana gaafadha. Abbaa carraa gaarii haa. Birrii kanan beekta. Abbaa 10 ka dursani jechuudha. Ka mucaan isa kana yoo amma birrii 500 kama qabda. Ayyee maal akka ta'u. Hin qabdaa ree. Qabaannaan birrii 500 qabdaa. Jira. Hin jira. Baasi ayyee. Ayyee Amma 500 si kan. Amma. Qabdaa? Qaala deena mala. Maa qalladuu miti bar. Isa dhugaa wallaahi. Qabaatti taanaan 500. Wallah. Hin qabdanii? Mee qabdaa ta'u? Na harka hin jiru malee nan Hin jiru? Mana qabda. Guyyaa biraa akka carraa yoo mana carraa akkanaa dhufe fayyadamuu dandeessa. Warri badhaafame barbaadeeti. Kan birrii harka harkate. Yaa yaa. Haa hootu fa'aa yoo. Maal saatoo? Abbaa carraatti bar badhaasa haayi. Ati Maali? badhaasa hin feetu. Ammaali? Birrii kana hin qabdu. Eshi. Birrii kurna kana yoo qabaatte 500 qabda amma. Hin qabu, hin qabu. Isa kana hin qabdu? Hin qabu. Ganaa carraan akkanaa si dhufee dhabuu maltaa. Keesha qabadhu deema yoo argite. Kan akkanaa shanii. Takka yoo qabaatte 500 si kana amma. Amma. Kan akkanaa 10 yoon qabaadde. Tokkuma yoo qabaatte yoo 500 si kana. Yoon gizee biraa hoo fide hoo. Gizee biraa bar qabadhuun jee carraa akka irraa akkas hin dabarre. Eeyyuu keesha qabadhu. Abshir. Okay, daawwattoota keenya nu faana turaa gammee. Milkaa'uu danda'a. Warri milkaa'uu deera. Okay, challenge jijjiirru 10 irraa 5 jijjiirrame wanni jijjiirrame afa. Yaa akkasuma qabi. Itti mariisi. 10 dabanii qashta akka jijjiirra amma. Qashta keessa na qabu 500 akka harkatu. Badhaasa. Okay, bilbila jira mucaa. Eshi. Okay. Birriin kun meeqa? Birri tokko eh. Birri tokko. Hadur miti? Eh. Hin beektan. Birri tokkichaa kana yoo amma kishaa qabaatte 500 amaan tanaa qabda badhaasa. Amma maal keessa qaban? Hin qabdu? Hin Kishaa qabu. qabattee jirtu? Hin qabu, hin qabu. Carraa gaarii. Boo, kaa akkami? Fayyaadha? Maal gootitta? Taphachuu jirtaa? Kubbaa taphachuu jirtaa? Maallaa kana hin beektaa mee? Haa dhaabbadhu. Maallaa kana hin beektaa? Beeku. Hin beektu mii? Kun si dura dhalatee lafa jira waan ta'eef. Okay. Waliin keenya kaa nama. Arra bal'oo. Haya, nu faana tura. Ammallee nama biraa ni gaafanna. Okay. Okay. Magaalaa guutuu waliin geenye chaalenjii kaleessa gaa badhaafamanii turanii warri qabu. Har'a ammoo wanta kan arganne amma dura. Ijoollee gaaffannaa badhaasa qabdu. Birrii tan beektaa? Birrii Itoophiyaati. Ka duraanii jechuudha. Yoo kana qabaatte amma 500 qabda badhaasa. Jira? Hin jiru? Mana hin jiru? Jiru. Ayyee. Yeroo biraa qabadhu. Na waraabi ana kaasi ana waraabi. Na waraabi, na waraabi. Na waraabi. Na waraabi. Na waraabi. Dhaabbadhe ayyee na waraabi. Egaa daawwattoota keenya na qabi qabi itti qabi sodaatin waraabi usiti. Hayi waraabi usiti. Ayo. Egaa daawwattoota keenya jirtu bakka jiraattan bakka jirtanitti dhagabadhaadha. Ijoollee kana badhaasuuf hin deema jechuudha. Nu faana tura. Birri kana hin beektanii? Birri tokko miti? Birri kana yoo qabaatte 500 qabda badhaasa amma. Jira? Hin jiru. Hin jiru? Mana hoyyuu hin jiru? Warra bala'uu khalaas guyyaa biraa qabadhaa akka carraa ta'ee yoo carraan akkanaa dhufe hin badhaafamtu. Birri tokko 500 badhaafamtu. Kan ammaa 500 kan ammaa kana badhaafamtu. Amma nu kan jiru yoo ta'e. Si harka hin jiru? Akka carraa qabadhaa guyyaa biraatiif yoo chaalenjiin akkanaa dhufe akka isin dabarre. Thank you. Akkas hin jee maala kan beekta? Birri meeqa? Birri takka. Takka ta Itoophiyaa ta duraaniiti. Yoo amma keessaa qabaatte 500 badhaasa qabda. Birri ammaa. Birri ammaa moo? Birri ammaa 500 badhaasa qabda. Yoon qarshii takka qabaate moo? Maal kana keessaa baasnaan? Kanan qabu kaa. Kun kan ammaatii miti. Isaan yoo qabaatte 500 qabdaa. Kanan qabu kaa baankii narraa fudhate. Ni fudhatte. Akkuma kun jiru jiru. Qaqqabi. Gaafii qabna. Gaafiin birri Itoophiyaadha. Kun birri takka. Chaalenjii deemu jira. Birri takki tana yoo qabaatte 500 badhaasa qabda amma. Hin qabu. Hin qabdu? Barbaade yeroo biraa. Yeroo biraa carraan kanaa akkas hin dabarre amma badhaafamaa namni ta'e jira. Qabaatee ka qarshii 10 badhaafames jira kaleessa jechuudha. Qarshii 10 qaba. Badhaafamaa 500 ta'e ture. Kanaafuu carraa gaarii galatoomne. Okay, kan biraa abbaa chaalenjii ta'uu fedha. Badhaafamaa taatu. Maal? Birri Itoophiyaa kana hin beekta miti? Ka duraaniiti. Birri hornaa kan amma keessaa qabaatte 500 badhaasa qabda. Eh? Yoo maal ta'e? Yoo amma qabaatte baastee 500 qabdaa. Birrii kana 10 immoo? Kan habbuma takka yoo qabaatte kurna kana yoo qabaatte birii takka. Isa duraa kana moo? Isa duraa kana 500 kan ammaa qabda. Isa waan qabu. Jiru. Carraa gaarii uummatiif. Okay. Nama ta'uuf badhaafamaa taata. Makiinaa. Makiinaa uumama hunda birrii kurna kana yoo amma kishaa qabaatte. Kan qabu. Mee kana badhaafta? 500 si badhaasa ammoo. Kuno. Kunoo birrii 10 ni qabaa 500 badhaafamuu deema. Transfer Akkaawuntii kee maddu. Amma Birricha as gadi Hin deemu birri. Birri hin deemu. Anis 500 ammas si deemu naqa. 500 ammas si naqa. Birri hin deemu kuma godhi siifan kenna. Maal jechuun 500 amma chaalenjiin har'a kan 500 deemu jechuudha. Ay kuma godhi siifan kenna. 500 fudhadhu. Isii fidi 500 amma tura. Kana jiraachuun garuu raajii hin taatu. Kan argachuun kee. Jechuun kiyya ayuu barbaadu hin jira. Carraan kanarra guddaa dhufu mala beeka. Ayyee. Kanaafuu qabaachuu keetiif raajii. Kanaafuu boru carraa biraa eeggachuu naa wayya nagaan tura. 500 namurra. Galatoom. Waan gooteef. Isinoo akkam? Silaa dhageessaniitti. Hin qabanne? Yoo qabaattan badhaafamaa taatan. Tura carraa gaarii. Nagaan haa ta'u. Carraa feetu? Carraa jira. Badhaasa qabdan. Eshi. Birri kun qarshii birrii 10 Itoophiyaa. Eshi. Yoo isa kana qabaatte keessa. Eshi. Amma Eshi. badhaasa qabda. Qaata jaarraan saarraan darbee qaata fe'ooti. Jijjiirame raweessaa dhufare. Jechuun Eshi. hafee ka jiru. Dirqii keessa kofoo keessa badee ka jiru yoo jiraate Ayyee. 500 qabda. Jiraachuu hin dandeenye. Hin dandeenye. Galatoomne. Eshi galatoomne. Okay. Egaan daawwattoota keenya kan asii nu daawwattanii chaalenjiin keenya xumurarra ga'ee jira. Kanaaf nama takka lama yoo argine ni gaafanna. Sana booda immoo hin goolabnaa jechuudha. Nu faana tura. Let's go. Carraa waa si gaafachuuf yoo jiraate badhaasa ta'a qabda. Okay. Birrii kanan beektaa? Birrii 10. Birrii 10 ka duraanii jechuudha. Isa kana yoo qabaatte amma 500 qabda badhaasa. Jira ture gin mana jira. Mana jira? Ay guyyaa biraa carraan akka barree qabadhu. Ayyee. Galatooma.